Wow. Be on your feet from wherever you are. Nama Waaqayyoo keessummoota shaashamannee arsii irraati kan dhufani walitti qabaasin odoosii akkasuma immoo isaanii wajjin kan dhufani keessummoota siidha qabna isaanii aasaa gabaabaa godhanii sin barbaadu. Aasaa jaarsak. Thank you. Fadha Waaqayyootti baay'ee gammannaa godina arsii lixaa magaalaa Shashamannee fi naannaa isii akkasumas aanaa Kokkossaa lafa jedhamu irraa dhufne Waaqayyoo dibata akkasiitiin biyya kanaaf isin kaase hin galateeffannaa si ammoo addatti si jaalanna dhugaa dubbachuudhaaf Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Warra arsii. Yaa arsii. Aanaa Kokkossaa. Kokkossaa. Okay, wow. This is a special gift from Asi as they are inviting the prophet to minister to them there on behalf of the assemblies of churches within Asi. Thank you. Thank you. Within Asi zone. Akkasumas maatiin haadholii ta'an ergaa isaaniif kennaniiru. Wezaroo Dastekot. Baay'ee bareeda. And to God be the glory. Kan inni garaa isaa eebbifamu Waaqayyo sinaa eebbisu ergaa isaaniiti. Ulfaadhaa. Sabannaa Waaqayyo sinaa eebbisu baay'ee sin jaalannaa warri arsii Waaqayyo baga isin akkasitti rabaabachiisa. Baga gammaddan. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Galgala sin argaa. Thank you. Thank you. Bilisa harka lamman. Bilisa. Eebba Abrahaam simadhaa jajeera. Eebba Abrahaam afsimadhaa jajeera. Receive Abraham's blessing. Nagaddanii qottanii jireenyaaf abjuun milkaa'uu kan dadhabdan. If you were failed in your business. Du'aa ka'u Yesuusin milkaa jajeera. And all daily works Para haaraa sinirraa baneera. Balbala haaraa sinirraa baneera. May doors be open. Abjuu haaraa gara keessanitti ajajeera. And I command new milkaa. Succeed. Milkaa. Succeed. Milkaa. Succeed. Milkaa. Succeed. Abjuu keessan jireenya bara keessan hidhame. Fayyaa keessan hidhame. Humna diinaan, humna warra xibaartuun. Aangoo jallinaan. Siikeera. I set you free. Mana kee abjuu kee jireenya kee. I set your life free. I set you free. Bilisa dhiiga olichaati. Be free by the power in the Bilisa dhiiga olichaati. Be free by the power in the Bilisa dhiiga olichaati. Be free by the power in Bilisa dhiiga olichaati. Be set free. Hidhaa diinarra. From that hidhaa dhukkubaarra. Hidhaa baarsarra. Chain of curses. Bilisa humna dhiiga olichaati. Chain of Bilisa humna dhiiga olichaati. Be set free. Bilisa humna dhiiga olichaati. Set free by Bilisa humna dhiiga olichaati. Bilisa humna dhiiga olichaati. Bilisa Be free. Be free. Be free. Be out. Out. Nata. In the name of Jesus Christ. Bagitaba Jesus. Bishaan zayitii sin harka jiru buqqisaa ol qabaa. Open and lift up the oil and the water with you. Akkuma bishaan gaara araaraa amma seexanootatti abidda naqaa ture lafa bishaan sin harka jiruuf zayitiin sin harka jiru kun gahe hundumaa. Wherever this godoon seexanoota akka diigamu ajajeera dhiiga olichaati. Dibeera kan amantan. And I declare it Dibeera humna du'aa ka'u Yesuusiin. by the power in the resurrection. Dibeera. I declare it anointed. Iddoo bishaan kun gahe eebbi Abrahaam akka ga'u ajajeera kan amantan. I command to Abraham. Iddoo zayitiin kun gahe eebbi Abrahaam akka ga'u ajajeera dhiiga olichaati. Dibeera. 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 Is anointed. Isinii keera. I set you free. Lafti isiniif haa bari'u. May new
day down Mana for you. keessaniif nagadaaf jireenyaaf For your business, for your ganama house. haaraa. I declare the new Ganama day haaraa. down. New day down. Maatii keef ganama haaraa. New day down for Hojii your keef family. ganama haaraa. For your career. Nagada keef ganama haaraa. For your business. Biyya keef ganama haaraa. For your country. Naannoo keef ganama haaraa. For your Ganama environment. haaraa. New day down. Arsii baali xaqaaba kibba sheef ganama haaraa. For RC. Ganama haaraa. I declare new day Ganama down. haaraa. New day down. Ganama haaraa. New day down. Ganama haaraa. New day down. Ganama haaraa. New day down. Jabina waaqarraa fudhadhaa kan amantan. I declare Barachuuf nagaduuf hojjechuuf humna kan dhabdan jabina waaqarraa fudhadhaa. divine strength. Isin chaarjesseera chaarjaa maqaa Yesuusiin. Charge. Humna waaqarraatiin chaarjaa. By the divine Chaarjaa. power of the Holy Spirit. Chaarjaa. Be charged. Chaarjaa. Be charged. Chaarjaa. Be charged. Chaarjaa. Be charged. Chaarjaa. Charge it on. Waaqayyo jennaan eeyyuutu mormee danda'a. Who can be against God? Waaqayyo bannaan eeyyuutu cufuu danda'a. Who can look if God has Waaqayyo opened? sii kaanaan eenyutu dura dhaabachuu danda'a. If God be for you, who Irreen can be Waaqayyo against you? gooftaa maccaa masaanota kee irratti irreen Waaqayyo gooftaa maccaa warra command- karaa abjuu kee dura dhaabbatan irratti akka ulfaatu ajajeera irraa kaasa. The Irratti power of ulfaatu irreen Waaqayyo gooftaa maccaa The irratti God of ulfaatu irratti ulfaatu irratti ulfaatu irratti ulfaatu irratti ulfaatu irratti ulfaatu irratti ulfaatu. I command to the heavy power be manifested Sirraa baneera karaa gaa'ilaa. against your cause. Sirraa baneera balbala nagadaa. And I Sirraa declare baneera karaa hojii. those Sirraa baneera balbala milkaa'inaa. Baneera. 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 I declare Larabasenda laba karadori de laba kanturi bi karadi anamas. doors of success are open. Ralaba klari anamas soda laba radi anamas. Duriya laba rabasenda laba krodi anamas soda laba radia. Jabina waaqarraa jabina waaqarraa. Divine strength, Jabina divine waaqarraa strength. jabina waaqarraa. Divine strength, divine strength. Hiikamsa mana keetti ganama haaraa mana keetti. New day down for Gammachuu you. haaraa mana keetti. New Abjuu joy. haaraa mana keetti. New dream. Jireenya haaraa mana keetti. New life. Ganama haaraa mana keef. day down. Jireenya haaraa mana keef. New life. Jireenya haaraa mana keef. New life for Jireenya you. haaraa mana keef. New life. Milkaa'e. Succeed. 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 May you Baakan succeed. jirtan lixa kaaba kibba. East to west, north, Ardii south. kamirraa From every corner Araaraa of it. TV'n Facebook'n YouTube'n watching Araaraa lafa TV. sagaleen kun itti dhaga'amu. Bilisa baa! Be set free. Siree rakkinarraa utaalaa ka'a Jump jajeera. out from that sick pit. Kiraanchii darbadhaa ka'a Throw jajeera. down the crutch and the right Bilisa hand. baa! Set free. Bilisa Be baa! set free. Bilisa Be baa! set free. Bilisa Be baa! set free. Baa! Be free. Baa! Be free. Baa! Be free. Baa! Be Humna free. dhiiga olichaatiin ajajeera. Power in the blade of the lamp. I Humna command. dhiiga By olichaatiin. the power in the blade. Humna dhiiga By olichaatiin. the power in the Humna blade of the lamp. dhiiga By the olichaatiin. power in the blade of the lamp. Kallattii kamirraa From every iddoo direction. sagaleen kun itti dhaga'amu If you are kamirraa under this sound, mataa diinota kee buruqseera dhiiga I Yesuusiin. crush the head of your Buruqseera dhiiga I Yesuusiin. declare the head of your Buruqseera dhiiga Yesuusiin. enemies are crushed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Bilisa baa lafa jirtani. Hiikamaa lafa jirtani. Bilisa baa lafa jirtani. Hiikamaa lafa jirtani. Karaa haaraa sinii baneera. Karaa haaraa sinii baneera. Balbala haaraa sinii baneera. Lafti sinii bareera. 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 Namoonni baay'een yeroo dhiyootti sagalee gammachuu dhageessan as keessa jiru. Many of you will listen good news Rejoice. very soon. Bageta de Sivalachu. Na bareera jedha. My day is down now. Na bareera jedha. My day is done now. Karaan na banameera jedha. Nangata kaftolinyaan. Hallelujah. Tajaajila keessan eebbiseera. I bless your Nagada ministry. keessan I eebbiseera. bless your business. Qonna keessan eebbiseera. I bless your Hojii farmland. harka keessanii eebbiseera. I bless the work
Bara keessan eebbiseera. Hands. Fayyaa keessan eebbiseera. I bless your hands. Ee keessan eebbiseera. I bless your Sin career. eebbiseera. I bless Sin your house. eebbiseera. Set your Sin blessing. eebbiseera. I declare Sin your blessing. eebbiseera. Your Sin blessing. eebbiseera. I declare your blessing. Sin eebbiseera. I declare your Sin blessing. eebbiseera. I declare your Sin blessing. eebbiseera. I declare your Sin blessing. eebbiseera. You are blessed. You are free. Bilisa. You are free. Bilisa. Hallelujah. Let's Nama lama sadi harka fuudha. congratulate your neighbors Hiikamteetta. and declare on them you are blessed. Bilisa baateetta. You are delivered. Hiikamteetta. You are released. Bilisa baateetta. You are blessed. You Tajaajila are haaraa. delivered. New day down. Nagada haaraa. New business. Ganama haaraa. New Iddooti geesse gaaddidduu Waaqayyo akka gahu ajajeera. morning. Lafati geesse hundumaa shaadoo Waaqayyo akka gahu ajajeera. I command to the shadow of Presensi the Lord. Waaqayyo akka gahu ajajeera. Rejoice. Rejoice. Thank you. Wow. Waan isinitti hima. Okay? Dukkana nama baay'ee duraa baqatuun argaa jira. I saw darkness blink from many. Amen. La naannoo nama 275 ol kan taatan. More than 275 Waaqayyo of dhiyootti you. galataaf isin naaba. I will see you very soon for Thanksgiving. Hallelujah. Praise the Lord. Go ahead. Nama Waaqayyoo akkuma sila toora kadhataa irratti dubbataa turte obboleettiin kuni torban 12 jetti dhiiga na fincoossisaa tureetti. Torban 12 dhiiga fincoofti. Eeyyee. Sila toora kadhataa irratti haasofteetti. Eeyyee. Akkasumas diiskii na dhukkuba ture jetti. Sila yeroo namni Waaqayyoo kadhatanii humna guddaa isaatu na keessa gadi darbe akkas mana fincaanii dhaqee of ilaalee fincaan qulqulluun fincaa'ee deebi'ee jetti. Hallelujah. Hallelujah. Isa ishee fayyise gooftaaf galata fidaa. Guyyaa meeqaaf dhiiga fincoofta? Torban 12 guyyaa. Torban 12 jechuun Ji'a sadii. ji'a sadii. Eeyyee. Wow. Ji'a sadii dhiiga fincaa'aa ture. Har'a garuu fincaan qulqulluu fincoofte. Qulqulluudha dhugaa. Diiskiin isin jiru. Hin jiru darajaa bahuun dadhaban ture fiigee achi ol ba'een fiigee Isa asii ilma gadi. isa siik ilma Waaqayyoof galata fida.